Naannoo Gambeellaa godina Majaangitti namichi qarshii sobaa 25,000 qonnaan bulaarraa sangaa bitee barbaacha guyyaa 5n booda qabamuu itti gaafatamaa itti aanaa waajjira nageenya naannichaa obbo Uutoo Uukoot BBCtti himaniiru. ክስተቱ የተፈጠረው በጋምቤላ ክልል ማጃንግ ዞን ጎደሬ ወረዳ Taateen kun kan uumame naannoo Gambeellaa godina Majang aanaa Godarreetti yoo ta'u, gaafa Sanbataa namichi tokko gara gabaa deema. Gabaa kan deemeef ammoo horii gurguruuf ture. Horii sanas birrii 25,000tti gurguree gala. Sababni inni gurgureef ammoo haati manaasaa mana firaa waan deemteef isheedhaaf qarshii geejjibaa erguuf ture. Gaafa guyyaa Wiixataa mana baankii deemee haadha warraa isaatiif qarshii geejjibaa erguuf yommuu jedhu mana baankiitti qabama. Kan qabame isa horii gurgureedha. Namichi birrii sobaa naannessu ammoo birrii sobaatiin qotee bulaarraa horii bite. Namichi inni horii gurgure qarshiidhuma sirriidha jedhee fudhate. Haadha manaa isaatiif gaafa erguuf jedhu manni baankii waajjira poolisii beeksise. Sana booda namichi to'annaa jala oolee birriin manatti hafes akka jiru poolisiitti hime. San booda birrii manatti hafe sana poolisii wajjin dhaqanii gaafa fidan birrii 25,000 ta'e. Birrii kana eenyu harkaa akka fuudhe gaafa gaafatamu namicha maqaa isaa hin beeku, barbaadee yoon arge mootummaatti himee qabuu dandeessu jedhe. Sana booda wabiidhaan gadi lakkifamee namicha birrii sobaa naannessu sana akka barbaadu godhame. Guyyaa shanaffaatti namichi birrii sobaa naannessu qabame. Amma dhimmi isaa qoratamee gabaasni guutuun nun geenye. Namoonni kun birrii sobaa kana ofiif maxxansu yoo ta'e yookiin maddi isaa eessa akka ta'e dafee qoratamee tarkaanfiin akka fudhatamuuf caasaa gara gadiitti himnee jirra. እርምጃ እንዲወሰድ መልእክት አስተላልፈናል። ታች ያለው የዞኑ መመሪያ Kana duras rakkoon akkasii mudachuu kan himan obbo Ukoot, waggoota darbee lammiileen biyya alaa magaala Gambeellaa hoteela tokko keessa taa'anii qarshii maxxansan waraqaa qarshii sobaa fi maashina wajjin qabamuun adabamaniiru jedhan. Hidhattoonni garee Alshabaab Adoolessa 20 bara 2022 daangaa Somaaliyaan Itoophiyaa waliin qooddattu qaxxaamuruun magaalota daangaa Yoodii fi Atoo jedhaman irratti haleellaa banuun lolli cimaan gaggeeffamee ture. Haleellaan garee kanaa achuma daangaa irratti hin dhaabbanne. Jiraattonni BBC'n dubbise akka jedhanitti, hidhattoonni garichaa hedduun konkolaataadhaan gara Itoophiyaa seenuun naannolee Somaalee godina Afdeer keessatti waraana humna addaa naannoo Somaalee waliin gaggeeffameen miidhaan qaqqabee ture. Har'a immoo akka haaratti marsaa lammaffaaf kallattii biraan hidhattoonni Alshabaab qophii taasisuun daangaa Itoophiyaa seenuuf dhufan poolisiin addaa naannoo Somaalee dursee haleeluun ofirraa akka deebi'an taasisuu isaa odeeffannoon bakka sanarraa nu qaqqabaa jiru ni mul'isa. Waayilli keenya BBC News Somaaliyaa Abdurrahmaan Haji Adoo odeeffannoo bakka sanaa walitti qabee akkasiin nuuf ibsa. ከሶማሌ ክልል በሚደርሰን መረጃ መሰረት Odeeffannoon naannoo Somaalee irraa nu qaqqabaa jiru akka agarsiisutti, har'a gara waaree godina Shebel kan duraan Godee jedhamuun beekamu keessatti aanaa Ferfer jedhamu bakka Laaskroon jedhamutti poolisii addaa Somaalee fi Alshabaab gidduutti lolli geggeeffamee ture. Kun torban kana keessaa isa lammaffaa ta'uu isaati. Akkuma yaadannu, torban darbe godina Afdar aanaa Argellee bakka Attoo jedhamutti lolli guyyoota 2f geggeeffamee tureera. Lolli sun erga xumuramee kun marsaa lammaffaadha. Akka gabaasaalee naannoo Somaalee irraa nu qaqqabanitti, lolarraa kana hidhattoota Alshabaab qophii gochuun daangaa Itoophiyaa seenuuf dhufan irratti dursee dhukaasa kan bane humna poolisii addaa naannoo Somaaleeti. Odeeffannoon qondaaltota poolisii addaa Somaalee irraa amma argachaa jirru kan agarsiisu lolichi xumuramee Alshabaab gara bakka dhufeetti deebisneerra kan jedhudha. Hedduu isaanii immoo barbadeessineerra jedhan. Yeroo ammaa kana daangaa Itoophiyaa Alshabaab irraa bilisa gooneerra odeeffannoo jedhus nuuf kennaniiru. አሁን ሙሉ በሙሉ የኢትዮጵያ ግዛት ከአልሸባብ ነጻ አድርገናል የሚል መረጃ ነው የሰጡን። Hanga ammaatti kaayyoo fi sababiin haleellaa Alshabaab kun maal akka ta'e ibsamuu baatullee, naannoo Somaalee keessatti taateewwanii fi haalliiwwan hidhata qaban haleellaa kana dura akka turan himama. Guyyoota erga calliseen booda Sanbata ibsa kan baase manni maree nageenyaati kan naannoo Somaalee, gariin hidhattoota Alshabaab godina Afdeer keessa galee ture ganda Hulhul jedhamutti erga marfameen booda tokkoonsaa osoo hin hafin guutummaatti barbadaaniiru jedhe. Itti dabaluunis hidhattoonni Alshabaab karaa aanaa Elkaree keessa bahuun naannoo Oromiyaa seenee garee Shanee jedhamu waliin wal arguuf kaayyeffatee ture jedhe. Haa ta'u malee, kanaan dura gariin hidhattoota Alshabaabii fi waraanni bilisummaa Oromoo kan mootummaan ABO Shanee jechuun shororkeessaa jedheen kun hidhata qabaachuu isaanii ilaalchisoo wanti jedhan hin turre. Mootummaan Federaalaa Itoophiyaas gama isaatiin haleellaa kana ilaalchisee hanga ammaatti homaan dubbanne. Hordoftoota keenyaa, ammoo gidduun oduu gaggabaaboon isinitti hima. Lammiilee Itoophiyaa dabalatee godaantonni 1200 ta'an sa'aatii 24 keessatti oddoola Xaaliyaanii seenan. Mootummaan Xaaliyaanii ibsa baaseen sa'aatii 24 darban keessatti godaantonni seeraan alaa hedduu daangaa biyyattii qaqqabuu beeksiseera. Ministeerri dhimma alaa Raashiyaa Sargee Laavroof Itoophiyaa dabalatee daawwannaa Afrikaatti taasisuu eegaleera. Daawwannaa kana kaleessa Kaayiroo irraa eegaluun har'a Dimokiraatik Rippaabilik Koongoo seenee jira. Kaleessa haasaa Kaayirootti taasiseen hanqina midhaan nyaataa Afrikaa mudate Raashiyaan ni guutte jechuun isaa ni yaadatama. Keeniyaa waggaa 2 booda jimaa gara Somaaliyaatti erguu eegalteerti. Guyyaa har'aa xayyaarri jimaa fe'ee Keeniyaa irraa ka'uun Somaaliyaa qubatee jira. Walitti dhufeenyi biyyoota lamaanii gaarii waan hin turreef jimaan Keeniyaa irraa biyya ishee akka hin seenne Somaaliyaan uguttee turte. Ji'a kana dura ji'a kana gara jalqabaa Pirezidaanti Uhuruu fi Pirezidaanti Hassan Sheekh Mohammad daldalli akka itti fufu walii galanii turuun isaanii ni yaadatama. Masritti namichi barataa ajjeesuun duutiitti murtaa'ee yeroo ajjeefamu TV'n kallattiin akka tamsaasuuf manni murtii biyyattii gaafate. Gaaffii manni murtichaa akka kallattiin TV'n tamsa'uuf dhiyeesse kun hojiirra ooluun garuu hojiirra oolchuuf garuu seerri fooyya'uu qaba. Bulchiinsi loltuu Maayinaamaar aktivistoota 4 du'aan adabuun dhaga'ame. Maayinaamaar keessatti adabbiin du'aa raawwatamuun waggoota keessatti kun isa jalqabaa akka ta'e simameera. Itoophiyaan dorgommii shaampiyoonaa atileetiksii addunyaa 18ffaa Ameerikaatti gaggeeffame irratti Afrikaa irraa tokkoffaa, addunyaa irraa immoo biyya qopheessite Ameerikaatti aantee lammaffaan xumurte. Itoophiyaan warqee 4, meetii 4 fi naasaa 2 argachuun waliigala meedaaliyaa 10 sassaabbattee jirti. Bu'aa addaa barana galmaa'e kanaaf pirezidaantiin Federeeshinii Atileetiksii Itoophiyaa Komaandar Daraartuu Tulluu adda durummaan ka'aa jirti. Daraartuun dhuma dorgommii kanaa irratti ibsa waliigalaa federeeshinichaaf kenniteen waan ture himteetti. Qophii bara kanaa irratti maaltu adda ture kan jedhu akkasiin deebisuun eegalte. ሁሉ ነገር ልዩ ነው። ሁሉ ነገር ልዩ ነው። Wanti martinuu addadha. Wanti itti mo'atte akka itti mo'atte ilaaltee fooyyessaa deemuuf, isa itti mo'atamte ammoo irraa barattee akkamitti akka mo'atamte adda baafattee irratti hojjechuudhaafidha. Kanaaf irraa baranneerras. Dhiironni gosa ja'a irratti, dubartoonnis gosa ja'a irratti ture kan hirmaatan. Gara fuula duraatti gosa irratti hirmaanne mara irratti akkamiin akka milkaa'uu qabnu irratti hojjenna. Gareen Itoophiyaa bara kana hojii garee bareedaa hojjetaniiru. Kan koo kan jedhu caalaa kan keenya yaada jedhu qabatanii hojjechuu isaaniitiin bu'aan gaarii argameera. Milkaa'ina bara kanaa keessatti qooda fudhattoota hunda galateeffachuun barbaada. እንድናሳካ ባለድርሻ አካላትን በሙሉ ላመሰግን እወዳለሁ። Milkaa'ina atileetiksii bara kanaa keessatti bu'aan dubartootaan argame adda ta'e argameera. Warqii Itoophiyaan argatte keessaa 3 kan dubartootaan argamanidha. Kana irrattis Daraartuun akkas jetteetti. እግዚአብሔር ይመስገን ኑሮ እንግዲህ መቼም ሴቶች Galata Waaqaa, dubartoonni yeroo hundaa cimanii akkuma mul'atanitti jiru. Kanaaf ammas shaampiyoona kana irrattis qabxii caalaa kan fide dubartootadha. Kabajatu isaaniif mala. Baay'een isaan kabaja, isaanin galateeffadha, isaanin jaalladhas. Kanaaf egaa dubartoonni hagam akka jabduu ta'an, seexaa qabanii fi galma isaanii ga'uudhaaf hagam akka cichanii hojjetan argiteetta. በሙሉ ከልቤ አመሰግናለሁ ማለት ነው። Bu'aan atileetonni dubartootaa argamsiisan kun maal ta'uu danda'a jechuun waahilli keenya Biraanuu Gammachuu gaazexeessaa ispoortii Buleessa Tashoomaa Qadiidaa gaafate akkas jechuun dubbate. Tokkoffaa, ogguma asii ka'an abalu abalu ati kanarratti hiriirtaa asii cimoftee hojjechuutti irra jira asumatti itti mala. Ijoolleen immoo yoo kanuma fudhattee deemte. Kana waan ta'eef confidence qaban. Daraartuun immoo obboleettii isaaniiti, hiriyaa isaaniiti, haadha isaaniiti, hooggantuu isaaniiti. Waan hundaanuu bakka confidence qaban jechaadha ijoolleen. Dubartoonni keessumattuu rakkina dubartootaa kan beeku dubartoota, waan tokko ishiin dhoksanitti dhugaatti akka haadha isaanii, akka obboleettii isaanii, akka hiriyaa isaanii, akka mana isaaniitti ishii wajjin akka isaan wajjin dubartoonni barana ciminaan akkanatti qabxii akkanaa kana fiduu dandeessi. Kan miilanaa kanarraa wanti fooyya'uu qaba jettee argite maali? Dhugaa, Daraartuun eeggansarran ture. Dubartoonni baay'ee rakkachaa turan beekte. Amma sun fooyya'e. Amma immoo wanni rakkinni keenya maaltu fakkaate, kan dhiiratiin gadi bu'aa jira. Gadi bu'aa jirra, maali kun waan sitti fakkaate, ijoolleen dorgommii irratti yeroo baay'ee of miidhaa turan. Waggaa guutuu dorgomaa turan saantimaa jedhanii Awurooppaa keessatti jecha. Asirratti odoo of eeganii, Olompikii fi shaampiyoonaan addunyaa kun immoo kabaja beekte, kan saantimaanii miti, saantimaan ittiin argattu miti, kan kabaja itti argatu. Atileeta qofa odoo hin ta'in biyyi isaa kan biyyi isaanii kan kabaja ittiin argata. Kun fooyya'uu qaba. Leenjistoonni isaaniitis kan itti himuu qaban. Hooggantoonni isaaniitis kan itti himuu qaban. Dargaggoota iddoo isaanii bu'an immoo asitti immoo leenjistuutu isarra jira mooyyaatti federeeshinii atileetiksii bakka bu'oota jechaadha. Dhiiranis dubartootanis. Amma namni ati boru itti kennitu hin jiru, sodaa dhugaatti hin jira. Federeeshiniin qabxii amma argate kanatti immoo boona odoo hin ta'in gara fuula duraatiif maal gochuun narra jira jedhee kan immoo iyyuu beekutu isarra jira. Dhumarratti Komaandar Daraartuu Tulluu bara haaraa ji'a tokkoon booda dhufuuf lammiilee Itoophiyaaf akkas jechuun hawwii fi dhaamsa dabarsiteetti. ለህዝባችን ለአዲሱ ዓመት 2015 ገጸ በረከት ይሁንልን፣ መታሰቢያ ይሁንልን እላለሁ። Injifannoon dorgommii shaampiyoonii atileetiksii addunyaa 18ffaa kun kennaa bara haaraa uummata keenyaa nuuf haa ta'u. Barri haaraa Itoophiyaa dhufu kun bara tokkummaa, Nagaa, jaalalaa, kan badhaadhinaa, kan obbolummaa akka nuuf ta'u nan hawwa. Bara garaagarummaa keenya dhiphifnee, qaawwaa keenya cufannee, gidiraan nagaa jirru kun jijjiiramee Itoophiyaa wayyoofte kan ittiin arginu nuuf haa ta'u. Anaaf jechaa osoo hin taane nuuf jechaa akka hojjennu, teessoo bareedaa irra taa'uuf qofa osoo hin taane waan bareedaa hojjechuun uummata keenya gaddisiisuu irra uummata keenya kan itti gammachiifnu nuuf haa ta'uun jedha. ያደርግልላለሁ።